akka nabra hin geenye bla dashi fakat ana atagabein ya dashi shabash wuci kabeti wucilin bainarra dim na fundura techi bainarra namumti akka ko video kanarra deddeebee ilaalee jira dhugaa rabbii har'alleetti deebee ilaaleen ani YouTube adda addaa email adda addaa waan hin qabuuf iyyuu itti qayyaree ilaalee kan osheerra allee ilaaleen jira video kana jechuun na kofalchiise tokkommoo koomentiin achi jalaa na kofalchiise koomentiin maal bagatumte bagareebde ishoonan qabbaneeffadhe aannanin dhugee inni kaan immoo warroonni akka ko gammadda laayikii godha warri boonii jibbitan laayikii godha bakka hundumtuu hin xireeffate ina jeeffate jechuu mucayyoon immoo jechuu kan nagarramte ijoo dhugaa rabbii kan nagarramte na dhiisuu diddee maalidha beektu maan namni nama ofirraan deebisu umna keetiin holiyyoo haa ta'u namni suni nama guddaa akkamiyyuu haa ta'u nama kana harkaan ofirra yoo dha'u mallee dha'uuf becha yoo saalfatte yoo harka keetiin ofirraan deebistu mucayyoo reebamtee yeroo itti seen balitti gotu mataa irratti diddibar rifeensa irratti diddibar isa baagi yaallitaa dhugaa rabbii isa baagi yaallitaa anan du'e birkol fakkii bagaggame hiixattee lafaa kaatee bara argitanii hiixattee tirannaadhaan hiixattee lafaa kaatee sanuu ergir kaa baatee sin arge bishaan taraa wayii irratti walloltanii jedhee dubartoota bakka mana obcootti mana baaburaatti walloltuuf dubartoota bishaan irratti walloltu taati yeroo tokko bishaan irratti wallollatu reeyyuu beektaa yeroo tokko nama wajjini bishaan irratti waltumna anatu dura waraabbata ana dura dhufe jechuu mucayyoo reebamtee dhuma namni yeroo tokko harkatti ol fudhatee rukuta reebamtee maqaxxan lallabaa sokkite anaa nyaata ankan jedhu oosheen viidiyoo sana gadhiise yuutuuba isaa irratti amma beektaa ooshee kanallee funyaan qabde bara morma qabdeetu gadhiisa malee ittiin ayyuuni fuudhee gadhiise jechuudha sodaa innillee sodaate bara maal jedhe beektaa koomentii jalatti yuutuubicha fidee piin godheetu inni jedhe noolleedhe inni ofiisaatti dheengadda reebuu sodaate yeroo tokkitti alatti gawwaameetu gaamma dhiira ka maal jaartee ofii mana keessatti reebbattu alatti gabbaasanii reebu alatti gawwaammateetu mana borootti gawwaammatee reebuudhaaf itti haasa'ee jennaan aboo darbattee yeroo tokkitti kaballaatti marageetu irka baatee sokkite jechuudha amma ayyuun tumte amma oosheen kan amma kaleessa sana gaafa reebamte booniin amma jechuun ol galchee gar wajjin buleeraa oosheen reebamtee galte bar utuu warra reeban jedhanillee maqaadha reebamtee galte amma ol galchee waluma wajjin bulanii amma viidiyoo kana gaafa argumaan rifatu jaartiinsaa reebamte maal jedha sodaate innillee mooti ooshee kanallee mooti ayyuuni amma tokkoon sabasabdee fixeetti sumayyaan kanaaf sodaatte barjoo na'anii anaa miti jette ijoolleen koo gaafa mana barumsaatii galtu balbana ayyuu dura darbite galuu dandeessi ijoollee koo karaatti eeggattee tumti jette bar yoo anaan na dhabde ayyuuni ijoollee koo karaatti eeggattee tumti jette bar wallahi dhugaashee jette bar ayyuun gaafa siitti kaatu seexana taati seexana qulqulluu beektu miti seexana qulqulluu taateetu ija babaaftee nandhasheerraa ho'ee nandhasheerraa dafqeetu wanni taati bar akka isheen itti hoo'itu nagarree in callisti si dhaggeeffatti asii gaafa kaatu garuu hin hoo'iti hin dafqiteetu mullucci goote nama jeefti jechuudha kaleessa eenyu wanni irratti taakkeeffachaa turte umariitti ilkaan kee miti ija keessatti jaamsa ittiin ayyu amma umariitu nu hafe umariin illee reebamee magaalaa joo iyyaasuun ilkaan cabee gale amma booniin ani boonii kan hin shakkee rabbi sababii nu haa oolchu malee mucaan kun dheengadda eerumte booniin jechuu dheengadda eerumte ulfa garaa qabaachuu dhabdi ulfa garaa qabaachuun dhabdu ulfirraa baanaani rabbirraan baasin malee waama tokko dhufee sababiin tokko dhufnaani ayyuutu irraa baasee hidhamuu hin oolu ayyuun nama gumaa taateetti har'a
yoo ulfa garaan qabaannellee Ayun narraa baasee jettee dhuftee dubbachuun seen oolu yeroo dhiyoo gidduutti. Ani ulfa ture Ayun narraa baasee jechuun seen oolu. Yoo ulfa hin taane ta'ee jechuudha. Ani waan ulfa taatu natti fakkaatti yaa rabbii kiyya miskiina garaana nyaattee yoo nammoo deebite maaliif harkatti tolin fudhanne iseen beektaa amma Ayyuu sodaattee miti. Dubartiidha hiriyaa isheetii gita isheetii isheen kun seerumtu isheen sun seerumtu harkatti tol fudhachuun dhiistu turte. Garuu Saidoo kabajaa Saidootii fi dhiistee sokkite natti fakkaata. Otuu sin ta'eeti ofirraan deebistanii joo. Amma gaafuma mana keessaa yoo abbaan keessan isin reebu haati keessan isin reebdu harka ofirraan qabdanii ofirra qabdanii ofirraan deebistanii dhugaa mukatti hirkistanii fa biraan dabartanii mukatti hirkistanii amma gaafa yeroo tokko kana mammaan na reebdi ana abballee miti mammaan na reebdi yeroo baay'ee na reebdi hin dhaga'uuf waan ta'eef falaxaa fa fudhattee falaxaa biddatti kaawwama bobba'u baarjaa fi fuutee qolee koradhaa gootee na dhufti lafaa ol kaatee na qabatti. Amma argiin guddadhe girgiddaatti hirkiseen biraa deema dhuga rabbi girgiddaatti hirkiseen biraan bee biraa kuta jaarsi gomma yeroo baay'ee na reeba garuu hin qabamu dagatee yoo na dhee malee hin qabamu waan ba'een fiiga sana maddana dhufee ruuzii garaa na guutee furdadhe miti nan qabane wallaahi gabaabduudha asii fiigicha ennaanii dhukkeerraa kaasa nan fiigaa miti lafa kana walitti buta. Dhuga rabbi nan qabatu danda'e. Innillee qallaama shabaabadha isatu bakka ijoollummaa qaba allee ijoollummaa nan qaban ture amma dullacha ta'ee dulloomne kam amma eessaa fi naa'u garuu na duukaa fiigee ammallee dha'een cabsaan dhiisu baqadhu akka duraan nan baqadha abbaa manaatti hin deebisodhe amma garuu dha'een cabsa onneen ma isaa bidaa miti ani onneen qabu. Kanaaf jennaan namni kan kana kaasee fi namni inuma nama ofirraa dhowwuudhaaf yaaliin godha. Ofirraa dhowwuuf yaaliin godha. Ofirraa deebisuuf yaaliin godha. Garuu isheen kanan kun inuma reebamtee mataa farancaaftee jedhi sharaashaallau isa raashaallau wal argina wal agarsiifna yoon sin agarsiisin jette fakkorti. Ergi waraabessi darbee sareen duutti jedhan. Yerootti isheen kaballaadhaan ciingaasiiftee reebdu sana kaatee tokkuma ofirraa rukuttu ergi biraa baateetu lallabaa sokkite qiyaamaa buusaa sokkite ani walla ergasii irra deebi'ee na kolfee miti marra waan konna dhukkube dhugaa rabbiin isiniin jedha akkasii kana fakkaata viidiyoon koo ijoollee keenya nagaa sin gaafadhee maala na Ayyuudhaa fi Bonii qalbii na fuudhee nagaa maalii sin gaafadhaa miti dhiifama dhugaa rabbii. Salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warroota amantii biraatiif ashama harka fuutee jirtu bakka jiraatanii bakka jirtanitti nagaan isiniin dhageessaniif haa ta'uu isiniin jedha wanni har'a viidiyoo gannuun dhiisanii lalaatan eegganna qabuudhaaf iyyuu viidiyoo isaan gannuu dhiisanii eeggannee hin dhufnaa jechuudha. Akkasii galatooma ulfaadhaa warroonni laayikii sabskiraayib gochaa jirtan koomentii xaafaa jirtanii ulfaadhaa isiniin jedha warroonni lakkoofsa koo gaafattanis lakkoofsa keessan barreessaa isiniin jedheen jira waan ta'eef kan qoon barreessu isin kan keessan barreessa naam